Fi hanjamaa fi qoosaa fi jinni jinni hin dhaqqabu. Naan deemuu dandeenyaan kai naan deemu. Kalaas waraqeetiin sii kaa'e akkam. Faraan gattaa'e gattaa'uun beeku. Maaltu siin Sakkami laal safaati laal wallaan bakka irraa ati laatii walaa baaritti hin deebinetti sii. Faraan dhadhiisi beeku. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota maatii chaanaala keenyaa iddoo jirtan maratti salaamtaan teenya tan onneerraa maddite isin haa dhaqqabdu isiniin jenna. Jirra jirtu har'a deebinee galata rabbii naafi faraanilleen eega isinirraa banne turree jirra bubbullee jirra turuullee baannu bubbullee jirra har'a galuu alhamdulillahi wajjiin argamnaa eessatti argamtan yoo jettan ni beeytanii mana baahar jirraa yaada tokkoon nu dhufe akkuma mana baahar deeynetti yaada tokko tasliimilleen as jirti isii irratti dalaguu deemaa faraan waan irratti dalaguu deemnu yaada dabalii ibsiif. Waan inni irratti dalaguu deemu biraan kuma inshaallah biraankiin tiyyaa akkanaaf milkoytuu abdiin qaba inshaallah. Biraankii qalabatii khalaas bahar irraa dhiisiitii ni jirra shabaabni amata meeqa amata 20 ol lafa jiru kan wanta kana gariin ni jirra nutti heerumii nutti ni jiraami amartii teenyaas qarabatii teenyaas tana biraankii goone waan ajaa'ibaa waan bombii dhoosa namatti yaadni nu dhufe qalabatii hunda intaluma takka tan mana kana taa'u jirturraa fudhannee. Aywa kanuma keessaa'u tasliimtuun dhiiroo baar dhiiftee gama keenya deebi'uu ni dandeessi moo hin dandeessu waan takka takka piraankuma keessa Aywa. laaluuf yaana. Akkasitti inshaallah Dhiifama. aywa hanga viidiyoo keenya kana dhoyfannee isiis yaammannee asitti dhukkee irraa kaasnu nu faana tura. Har'aan tana anaaf eema wallahi hedduu takka asirratti argamuuf hedduu takka gammanne. Akka hedduu takka gammaddan abdii qabnaa wajjin gizee kanatti viidiyoo isinii marru wallaahi nu caalaa akka gammaddan abdii isinirraa qabnaa. Hedduu takka galatoomaadha. Kaameeraa haasoo keenya isinitti hin dheeressinuu kaameeraa keenya dhokoyfanneeti walitti deebinaa nu faana turaan affeerraa keenya. Kunnoo kaameeraa keenya asii dhoyfannee jirra. Inshaallah hanga isin dhuftu nu faana turaa like share subscribe godhu nu jajjabeessa. Inshaallah. Isii yaama kan tolii. Qalaba ati jabeessa haa qalabati tan. Yoo isiin diddeef gubbaa darbinee deemnaan. Usmaa'uun yallaa. Tasliim. Maal haa maaltu dhaabbattee nutti haasofta? La, ne amtee mi dhufe maali gaa? Seenaa Seena. gadi hin teessu manuma dhaabbatte. Ati haa gaafii waan yaamameef na gaafadhu hin deemu. Ayya namni nama salaamaa wanni jedhani ayya maal ta'e? Sin salaama. Laaha yaani haa akkam nagaya waa halaalaan illee namni ni jedha. Gattaa'eet illee yaada wal dabarfata yama gattaa'e haa. Aadee Waan fardii fi wallaan ammas irraas waan fardumaa fi dhufne rabbi kheyrii haa godhu inshaallah. Rakkoon qabu fardii. Ati amma akkam jette silaa akkami aruusni keessanoo gaafame? Aruusa keenya. Sabtii. Saftii tammee? Sabtii sabtiidha gaa. Saftii saftiidha. Kalmaa dhagaa. Aruuzuma dhugaa godhu yaa tammoo silaa katabaati. Maali namni aruusa si godhu katabaa godha moo ka dhugaa godha? Naanatti hin fakkaanne hoo. Haasaa qabdan. Si fudhachuutu jira. Haasawinummaan isaanii kun kiyyuubatti kan jiran na fakkaata. Amantiin qabu akka tokko tapha tapha fakkaatu jira wallaahi. Ee taphuma akkuma taphaa sanii ilaalaa. Akkuma taphaatti ilaalaati. Ee taphumaa boodarra dhugaa ta'a bar. Ayyaa. Dhaa nuti yaani nutis waan fardii fi yaani wayii si gaafachuu dhufneeni. Maal na gaafatta? Gaafadha. Hin deebiftu haa. Gaafadha. Eh? Gaafadha. Gaafadha. Ayyaa sisuma gaafannaa waa daruuriidha silaa wanni hundi yaani wanni jiru si gaafachuun daruuriidha. Mana asuma manuma kana keessa dhufnee inshaallah akka atis nu hayyamtu inshaallah. La'annoo Maaltu si dirqe baaritti kunoo. Eenyu na dirqe? Filannoo tiyya. Egaa histu qotumaa wanna godhaa Ililluma qotaa ililliin qotaa godhaa iddoo hedduu. Bakka siin taane seenuu deemta. Booda ni sheenoyte garuu amma si kadhannee nuti. Nuti ammoo wallahi dhugaa rabbi yaani waanuma siif wanniitii fi dhufne tasaniitillee itti dhiisi har'a wallahi an dhugaa rabbi waan tagaaba duraa sanii walitti wal qabatee wanni inni dhufeefi waa sitti himachuufi. Karaa keenya waan takka waan si godhuu danda'u taanaan anaaf itti kana obboleeyyan rabbiiti beektaa. Siifiin godha himadhu. Amma bar inni obbolummaa ta obbolummaa siin jedhutti hin jiru. Wanni inni barbaadu khalaas naafiyatti baarulii dhiisii naafiyatiitu amartiis nin geessaa fi jee kunoo amartiillee rakkanne bitee magaalaa irraa fidee Amartii itti kaadheetiin olii isii fuudhaa. Ta duraan dabarte hundinuu dabartee wanni inni isii godhellee dhiifame inni dhumte. Kana ammoo jaalalaan akka isii fuudhuun qabaa jee. An jamaal immoo maal egaa? Akkamitti yaani? Yaada keessan haasawaa oolla. Laa maali teenyaa fi teessanii miti amma laa ni beekta dhugumaanis kaachuu dhufe natti na heerumtu moo na heerumtu. Yaa karaa achi deemi gattaa'e. Akkam jechuu kee? Laa gattaa gattaa dura. Ati ilaalee maal rakkoo qaba kun? Maal rakkoo Laa, qaba? hawaan inni amtee Abbaa ilmaaniitu heerumuu waan deemtu? Abbaa an shababa kana na dhiifte ammaa hirrina maaliitiin qaba? Homaan qabdu hirrina. Khalaas kaa natti ni heerumta moo na heerumtu siin jiru. Duba faraa wal dabarte Maal wal dabarte? duraani malee amma naaf Abaar wayyaa isa kaayite isa kaayite kana ilaa ammaan tana. Khalaas kaa sitti hin kaanne osoo sitti hin kaanne daddafee si dhaqqabadhee si fuudha. Jalateessanii amartii boodaanis wal jaalachuu ni dandeessanii wayii har'aa nikaa ol godhachuu yaatan moo ruuza ol godhachuu yaatan amartii wali Usaa kaatan. isin naqqoo osoo dhufte immoo tasliimii baaritti guyyaa lamaaf kana booda heerumuu deema. Hanjamatti goone jettanii dhufte immoo. Maaliif hanjamaa si goona tasliim hin dhukkubee amma na dhagaye aywa. Jaartii namaa yookiin Hin taane osoo qalmaan natti ni heerumtu moo hin heerumtu tasliim. Yaa. Faraan hanjamaa godhee ni deemu gattaa jedhee. Akkamitti natti ni heerumtu moo hin Sitti heerumtu? heerumaan ni fiifuu ganaa heerume akkuma nama heerumee na laala. Maal ayyaa eenyu si kaayite qalabati Kalas natti ni baay'ee heerumta na ammaan tana dirqama. Laa harkaan nan tuqan achi deemu. Akkam harkaan na Laa faraan achi deemu. Ayya leesh Maali ati hanjamaa nuti goote? hanjamaa miti ati tasliim. Sitti hin heerumu achi deemu gattaa. Maal qabee itti heerumu? Maaliin qaba hirrina kamiin qabanii kun Mataan hin nyaatin haa achi deemu. Kalaas kan Ayyoo heerumu. natti Faraan la'uu samaatiin irraa achi natti heerumta tasliim. Qalabatii kana bilaashii ani si jala taa'u kanaaf maali? As tanaaf na yaamte. Tanaaf si tanaafin si yaame. Qalabatiin silaa nama kaan takkana tana. Tanaaf natti ni heerumta malee. Tafeete amma tana tanumarraa qabal qeebaliitii tafeete si haa bitu. Amartii nama naa kaawwaniin qaba achi deemu. Akkam? La'uu samaatiin. Anatti kanatti heerume kan maali abbaa almaanii dhiisi. Faraan la'uu samaatichi deemi Akkam gattaa. maaliif gaa? Natti hayyatina nama. Leesh Hin barbaadu Fide, na sittiin haa. hayyadheetin jira mana. Akkam fidise? Laa. Mee harka kanatti sittiin kaayanne. Ani kun taa'uttiin jiraame sitti natti ni heerumtu moo natti ni heerumtu jechuuf akhirarra natti hima. As dhuftee na lakkaftaati. Akkam si lakkafuu maali? Maali Maali? gaa? Maali amartii si kaachuu Nama jiraame? achi deemanii tana. Akkam? Maali hanjamaa nuti goote? Sitti goruutu hin jiru dhugaadha. Dhugaa Maal nama kan asitti jamaa heerumu achi deemu. Maaliif tu hanjamaa? Ana jala dhaabbatiin kaaree. Ayyee natti ni heerumtu. Nu wal keetiin siin kaayi akkam? Faraan gattaa gattaa hin Maaltu siin Sakkami maali ayya? Yoo diddees dirqamaanis si Maali? fuuna. Wallaahi yoo diddee dirqamaa si funee si nama mana kanarra. Haasoo qabdan. Dirqama natti lafa. Bultii namaatis laayitee abbaa ilmaanii heerumurra akkana faraanis kanneen dirqamaan. Duraanuu akkan inni mana kan tani. Amma akkana Ta duriin dhiisee ammas deebitanii Akkana mana si duraanii kan- natti kaasuu yaada. Yoo amma ka tolaan didde akkanatti wallaahi si fuunee mana kanarra. Akkana kun si gubbaan jira. Qoqqoodhi nan deemu. Kalaas faayiree. Si ol fuunee amma si fuunee si kutuu hin dandeenyu Amma jechuudha. kan nan deemee dandeenya. Yoo onnee Amma si qabaanne. gabbaafna. Onnee qabaannaan amma kan fuudhi ganna baase. Mana kana keessa teessee maal baara? Yaa isa gubbaan jira. Kun dhaabbachuutti jira bara. Maali mana baatti teessee baara? Onneen fi hanjamaa fi qoosaa fi jinni jinni hin dhaqqabu. Naan deemuu dandeenyaan kan naan deemu. Kalaas kaa Wallaan safaati laal wallaan bakka irraa ati laatii walaa baaritti hin deebinetti si Karaan si dhadhiisi galtee beektanii. Yaa Rabbi. Khalaas amma ni deemta natti ni heerumta mun heerumta. Neeru. Eh, Dirqamaan jira. Dirqama Yalla achi deematu gattaa'e. akkam? Maal isa gurbaan akkana jisbaan. Haasoo namaan dhageenye. Yaa tasliim keessan kutin Aboos keessan kutin baalageedha. biraan keessa godhu jira keessan Deem kutin bara biraan kanaan dhagawani. biraan keessa godhu jira keessan kutin La. tasliim tasliim. As dhuftee ganaa godhe piraanki nan godhina. La wallahi biraan keessa godhaa jira. Biraankiin biraankiidha. Kaameeraa kun oolan. Dhiifama obboleettii teenya gaali nuti bultii namaatti illee seeni gattame. Attuma piraankii nagartan huccuu nan uffadhee birraa qabu kana namni namarra dalaga. Lubbuun tiyya hundi na mul'atte. Biraankii sirra dalayne. Ati fatiyaa kan godhe. Atiitu fatiyaa kan godhe bahar nan heerumu bahar maaree nan godhu keessaniitu mataa nu wareersan nuti san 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 dhaqqabachuu dhufne biraankii sirriitti hojjenne dhiifama nu godhu. Piraankii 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 dhiifama nu godhe. Hayyamee amma akkam jetta sila nutti hin heerumtu. Niin heeruma. Dhugumaan didda. Laa niin heeruma. Rakkoon qabu. Faraanitti niin heeruma. Dhugaa Ammaa sitti niin heeruma eeginu. ammamu. Khalaas shaahida ta'e gaafate daawwattoota hordoftoota shaahida ta'a khalaas. Mee amartiin reefu sana mana kee. Akhotu ni asii asitti miti qaadii biratti wal. Ayya asuman naa kee kamaa rakkoo qabu. La la ani firraan sin jaa la la nuti biraan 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 kenne malee dhuga dubbiin. La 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 walaa wallahi nuti biraankii bultii namaa keessatti biraa yaani kanuma biraankii si goone malee bultii namaa keessa katii fi bahar wal fuutan hedduu takka feena wallahi nuti isin jidduu bultii teessan keessa jidduu seenuu hin feene bas tan yaanni kun mataa keessa nu dhufe waan biraatti hin fudhatin biraankii sirra dalayne waan biraatii fi miti bultii teessan rabbi inshaallah fi baaris tokko isin haa godhu. Tan akkanaatiin siin jaa nuti warra bultii namaa diiguu fadhuu miti. Tan akkanaatiin siin jaa ati biraankii si goone ati dhiifama nuuf ni goota. Bara guma duraa piraankii jettuun sii godhe kalas dhiifama. Rakkoo qabu. Akka dheengaddaatti ijaan as keessatti hin qabatin gaa. Hin qabadhu piraankiin piraankii akka taate waan hin beekuuf dhiifama sii godhe garuu kana booda waan akkanaatiin hin qoosin tamam. La la wallahi yaani. Ani qoosa akkanaa hin barbaadu nama baarii natti hanjamee natti abshoofu illee hin barbaadu baar hiriyaa teessanii miti sanumaafuu baariin hin Suma laaluufi malee waan biraatiif himti tamam. qoosin. Yalla. Na laaltanii mi? Eh. Ganaa baar sirra xiqqaadha sirra guddaadha nama jiru isinirra hin dhagahin. Abadan baar siin qixa. Hiriyaa teeti. Kan akkanaatiin siin jaa inshaallah rabbiin waliif haa qoodu isaan lachuutu. Tan akkanaatiin isin jaa daawwattoota hordoftoota kiyya. Mana as ciisu jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.